akuma sadarkaa barumsaa ga'etti mana barumsaa bara 1970 jalqabe double promotion in darbaa baay'ee barataa himaa ture jechuun danda'a. Waggaa sadi keessatti kutaa shan ga'e. Bara 1973 balaa konkolaataatiin osoo haati bira keettee obboleettii tiyya bira deemu konkolaataan nuun garagalee nama hedduutu du'e. Gaafas gara almoosti nama 10 olii ka du'e. Namni haati tiyya itti na kennitee mucaa mana mucattiisi deessee jirti achi geessi jette sunillee gaafa sarmii ta'e. Kun kan raawwatame bara 1973 jechuudha. Ambarataa kutaa shanii ture. Kutaa shanii dabal promooshinii gara kutaa jahaa darbee ture. Simisteera duraa irratti. Achiin booda anu torbaaniin booda of beeke. Eega beeke bayyee haa ta'u warri kiyya baay'ee rifate. Wanti akka kanaa qunnamuuf anis wanti beeku hin jiru. Eessa jira jedhee ilaalee hospitaala jiraachuu kiyya abbaan kun attime. Maal ta'e jedheen. Haa uumaan taana gara miilaa si miidha naan jedhe. Ani wanti beeku hin jiru yoo san agartee torbaaniin booda. Booda erga miilli kiyya tokkochi muramuu isaa beekee ijoollellee baay'ee rifadhee shookii ta'ee achi yeroo sana immoo yeroo dargiiti wataddaroonni kunni warri qaama miidhamtoota wulcheen hin deeman jiru hospitaala keessa dhufanii tiriitii na godhanii wanna dhanii. Inumaa beektaa waayyaa dhadhu keessa achi obboleessi kiyya hangafni keenya jechuudha. Akkana ta'eera akkana ta'eera ennaan ani hin dhagaan hin beeku achi asii yoo natti himani. Akkana ta'uu irraa osoo eeyyuu irraa ta'e haga jedhu dura sii ga'e. Rifaatu irraan jechuun maafi qaama miidhamoo hin baratamne namnis hin beeku. Anis gaafa haga muuxannoo kunnarra ga'utti nama qaama miidha tokkoon miila tokkoon deemu argeetu hin beeku. Ijoolleellee argee hin jiraataa hin deemaa miila tokko deemuu danda'ani ka jedhu wannaan qabu. Yeele inni sanirraa ka'ee rifaatu waatti dhagameef istiil hamma hin jiran inni na guddaadha hin qoosna yeroo tokko tokko walitti. Kanaaf achiin booda ammoo mana barumsaatitti barsiisonni keellee na jaallatanii baratuu qabatanii farda yaabbadhee kutaa jaha galee waggaa itti aanutti kutaa jaha galee qabxii gaarii fidee baadiyyaa irraallee kutaa 7-8 fardaan deddeebi'aa baradha. Ijoollee garuu beektaa achiin booda baay'ee wanna jenne ijoollummaa illee waan jirtuuf akka farda baadhee deddeemaa wannadha. Yeroo tokko tokko farda yaabbadhee dhugaa yeroo lafaan nadhu illee jira. Namoonni rifatu. Kanammoo ijoollee waan ta'eef ganaa farda soqanii fidanii deebi'anii irra kaa'anii deebi'ee yaabbadhee wanne. Haa kutaa 8 akkasii fixe. Kutaa 9 irraa obboleettiin tiyyee jirti ammallee jirti. Siin makkoo warri tuyyamti boqojjii irraa kaatee dhufte. Mucaan kun baadiyyaa irraa deddeebi'aa asii barachuu hin danda'u yoo haati teennellee cinqamteette abbaa kii kadhatte akka isii bira badhadhu goote. Kutaa 9 irraa haga kutaa 12 boqojjiitti badhadhe. Achumaan qabxii kutaa 12 qabxii naa dhufe bara 1981 Addis Ababa Yuunivarsiitii seenee waggaa 2 achi baradhe biizinees edukeeshiniidhaan bara 1983 ammoo achirraa barsiisaa ta'ee yirgalamii ramadame. Waggaa 5 achitti barsiise. Achiin booda gara naannoo Oromiyaa haala jijjiirama mootummaa naannoo Oromiyaa naannoo waan ta'eef baajata kenne dhiibnee gara hin deebine. Achi waajjira mootummaa waajjira faayinaansiitti ramadame. Hanga bara 1995 sadarkaa adda addaatiin itti gaafatamallee itti gaafatamu galii ta'ee waggaa 5 hojjadhe. Tootaalii hojii mootummaa irra gara waggaa 14 erga hojjadheen booda hojii san dhiisee gara biizinasii seena. Ogeessa herreegaa ta'e yeroo jalqabaa kan wanna dhee. Achumaan booda gara daldalaa isteeshinarii kan daldaluu jalqabe. Obbo Kadir xiqqummaa kaasanii fedhii biizinasii akka qabanis dheeraniiru. Xiqqeenumarraa ijoollee ta'ee uduqaa mammiidhamne ani daa'imoo kiyya shunkurtii dhaabaa lukkuu horsiisaa si galee uumaa kiyya xiqqaa ta'uuf tajaajila. Waan namoota keessa xiqqa mataa shunkurtii baasee magaalaa fidee shunkurtii alaan galleedhaan kana. Narraa gurguramuu diddeennaan barandaa namaatiif gatee beeka gatee gale lukkoota horsiisa haga miidhamillee
agal guru hibra salama bari kaya ujira sukara cira furata sukara san gurgo daftar kiyale bitata luku bite luku sani hola bite holo do wae or sise ronda nama igaddem be abba wan mana obolitin tenna obo haje bo yero to ko wan jeren jira ani san birata e birata du luku ta le or sise holo ta or sise sigale isan ori qabane ilma jodi ko holo to bite isan biraka e acira yosi furdate gurgura waan na san tabra bite sirfisan daftara kiyo fata kiyo bitat nama igaddem be ko alhamdulillah kana da kai ni manje udunan nun da ka kan keta yaji ilmi ne wannan malle rakisu nan ne da rakatu je mali baka yero da ra ofisa ne dibitani ke sun mai turutu yero kalan tuje malle bu ana bu sani yajo kana an je lu mora business interest ga lamma van nan ne aka nagargar wan dan dauka ofisi ya ofisi gorwar wada male nan aka nagargar umar ba gane wanto yi goru dan fakai nan further namu ba ta kar ba su marbad akata ti bautu jira sigale lagati sisse dulla ke yetirkize woki yamin ta ta ti baye ka fardi fand daga wata dulla ke le wude ya bade ba kawar ba dede yoro sanit yona ni ga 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 na buku fi sai lengal kana le o ana ta jo lu ma rawan ture kana bi yero ma barci sa ta elle an sidamo ra guya sambatani bula kiloshan kilo qabanne sambata sambata magala kana fine gurgurane eh min da barci sati olar gata ti wonna datur ma bakkan qabana sai o kara ke lalle nagar gare in darbane buna kilo shani osfide buri shantam buri yata gurgurta eh torba torba ni dunna matin lefir azan jiru wonna datur kana yechoni eh an jalqawara just nan hojjatu ni danda alfakene shurra berka ki yada sigale shurab anna ta style barbad yero isu fadu jira ho agal gulo tani tuba kirri kan nibita wonno yantila kan da yero fanu jira yero to kofa shurab bari da sa fadde gaba ba ne ubule sike to ko jira mo ali yeli ma isa wali du farde abanne gallo farde laga utalu jette do ke ke san ku fifte ni ku fifte shurab ku bade ani boy anama uviki yakufu miti shurab adi sa de garta ku fata ke kan jira do ta fati de ne yoru chama sin tudu la didi ko du acci gane boso na kesi sene shurra bi samba fa de marre har ta gana e sai sa daga so gari bidani ya banne gan kana bi baru sarati li anni bu aba yi gudda kan kunna mi gane ati ka ba mi da ta te demte ganna especially am bu ko jero baradu bakki anjiru bakki asfalt re demte mana baru sarati ba yi fago kana malin bu a tsamurani daga cenu tuje fortino da mala gudda bu ne bane tur tur tin gafi gafi horo birate lafti kunila hayadi ma kana wadde na mucu chaate lawe lagati surre ki yege ke yera bishani mi jadde kuta yoseno gafto customer man ye na argi akka kuvero argi sigale akka mucu jadde kuvero argi kadir adda parachute dal laga bute na njere golfe ya ise se detai u fanni ki akka badira argi ragate de be man jijira chundan de kanavi wa bai kunun du wa ba isi warso to ko fa nan ma uji mutum marra kare na kace gafto ko da arsan oran no wajira mutum ma kai sat makan wa mani buccan ana makan wa me ebelebelo abid ebelebelo abid na masadin wa me tigafata na finance tigafata magali tigafata fa buccin safa na makan wa me din izini an gurra ka dani ba ka wajiri sirra madani hujjatani nunje ani makana oni anko kana nankenni ne tadar kabaru saki ya tv tajaji lan bakke kan durgo mer gade male akan makana wamte an goran bu ta ma irra maran kana raje de gawa motum man bakka yadatti bakka eh bakka yadar ramadu danda abba yadar kasu danda abba yadar kawu danda bakka motum man ramadu to jatta nan je bakka se amante batte an bari sau yittin de ne gane ina are sammun ki ya guyati o da boto ko nan yakin ne ma bin duniya ma dakan yan jire fa um sagana te hindi san oguma qaba accounting ne sigale debe lenjer hala statement galmi riga daldalto da hujani kan oguma kana ne hujisu ndanda lamma fa barci sadan sigale barci sadan ya chundanda
agarte yero jal kabadamo yero turamo yero afan kenele barbadam yero hujin barbadam biro to kobadde udura polile ka amin da wajira to olal gachu denda kan confidence itikab kan abjene bariza rajal kabe biro ki yanatte daldal to galme se terega khiasin ha gab ka dake clearance wajira kobadde ida bigada raqulquluda ida motum man kabu badi kabu kajedura erega ki clearance erga demboda biro ki yatte gibra motum ma kafalun dirqama lamum ma digajeru mattanse uji yel kabije isano jeta gogga sadi afuri ture yolele lenjise yolere gojatu achuma mboda erega ki yojeta stationery gurguru yel kab sigale script wajir le marbada kwajir marbada wanjiru wajir le ulqonni gora stationery gurguru daldal stationery yel kabe isa jeta achuma manni kunni mana ganda ture mana ganda kana durat kre panne galle wajir nu kreese gurban kese yuga divnani achuma isa investment inga fat investment in lega fat ata wo la federal investment inga wane ture ilachi no jatu kajeru le wanjiru bi sigale mana kana murtesu garo ga kuna itfurate sanit gamo kana yicho murtesu garo ga kuna ifurate bodo nu murtesani tilma mazaga wale karta plani isair ga fudden boda wani tiniyaru rab wani tiniyaru nan armo wan dando goda sigale injin kam wan dando un goda wan dande na modis eh wan dando san hin goda wani nagar gara hin goda confidence itikam kana gurgurachu kayennan obletin durna guddu sesun asit hotel qabdi magala kanat makko yaramti makka hotel kayeru jirwandi isin amma akam gurgurta adadda bakka turata tokkotti bakke kanat bakka shagada gurgurta tokko akam gurgurte biyana adeemta gurgurun qabdu tijaramu qabatte nagar garte worra mesha liqidan nakennani wolin karta blanki ne wolna qonno sifte eh hujjata isin yakafalu daldal arrelejira ka stationery wan wonedu hujjata isin yakafalu yette sibila fi siminto kanu kene wor kuno caraka insa masarakun chalene gurgarani gamu kar buura kaamne gafkan dubacho dinan mana jirena adama raqa fa isa gurgure jela kana fitne kresine akasin sadarka kana gaye amami ummani uji kamira yusin dangis anam qamami ummani cho ilaj ilaj je baka namu no eberu qamami rama raye ilalu male inna kana makami tuntun dema hino jeta sigale anu fiki yam amma nam anaf anaf namni akaki ana fi gunjur ana fi sigale atveristo hol yo fi jiratte kabrat jirat ya yo fi survive itade kabrat survive itau qabayette survive god kana anam namni akaki ana fi gunjur maka sigale namni brama fi gud abdo yene wona fi gafra fi labaw ta fi gu fi qabu fi gare qam amto ta fakena wora fi gufi qabu dabar baasisu fi gaayir khiyat kana qaami amum majecho ilaaje na motati male qaama mi dammo ati wanto ko mi damte maybe yo kale sakkarati bashanna na de mutai adda kana taade mu dande sigale akade tu de kula farra leer ko taade mu nanna kula har kaburi le de mu nanna ramum ba ye le far dar ko tu jir isami akade tu de mu tumit akata itilal tu murtesa sigale ilaaje keetu murteesa kana qaama mi dama qaama mi dama ka godu mi dama qaama wudun taane ilaaje samut ilaaje samu wala marabul tokko ilaaje na mi ci fi qab qaama mi dama su qab inni kuna mo ilaaje hawaas ni sab qab hawaas ni ko esara kaase maatir ra kaase mana baru na no ra kaase enni tila senje mi dama san mana barum sarra kaase ummatar ra kaase ajir ra haga motum ma tikajir ilaachi kanni qaami dama kamir sigale depreciate ka go male ngol samu isana gata na ngol inni braho ka isa ka sinjere ali qaami mi lamar o jejjon dando rabbi jara me wala genna ele sila kabre sila mi ka sila alla jere kara kara rol ukwa na gana mi yo ki won shi kolle ka mi dan won shi ko samu disa umni to kuchille yote samu disa kara da bate kala
kuni waan namichi kuni ani hojjechuun danda'u jedhee ufamansiisee jira. Sigale dura of ajjeese jechuun ni nama ofiif ajjeese akka biraa kaasuu danda'a. Itoophiyaa keessa yoo ati kufte ammoo kaameraa si kaasanii lixan malee lafa kan si kaasu hin jiru. Abadan. Maaf qaama miidhamaan mataa isaa sigale kadhattuun tokko guyyaa guyyaadhaan mataa isaa kana hooqee dhiiga ofii jissee nama kadhatu isaatti yoo agarsiifne uummanni Itoophiyaa bashaan dolchee siin darbu. Dhiiga kan kee laalaa siin darbu. San jechuun maali? Borullee sirriitti malaasi. Malaa kan kee kana hooqaa kootu jechuudha. Maaf hojjechuu dandeessa ka'e. Maal dhadhaatee ijji kee nagaa sammuu kee nagaa kotteen kee nagaa ka'e kilifa kotto jedhu. Ani waajjira mootummaa barsiisuu irraa kaasee herrega hojjechuu irraa kaasee haga itti gaafatamu uummatti hojjedhee jira. Wanti na daangeessa hin jiru. Kan nama miidhu addunyaa kanarratti hojiillee kan miidhu sammuudha malee kottee miti jenne. Amantaan kamiyyuu hirkattummaan deeggaru hirkattummaan biyya irratti hiyyummaa waan fiduuf hunduu cimee hojjechuu qabas jedhan obbo Kadir. Quraanni kennallee kan jedhu namni tokko nama kadhachuu jechuu sigalee akka namichi suni xurii ofii sitti dhiqatuutitti daakama. Namichi sadaqaa sii kennu suni akka waan xurii ofii sitti dhiqataaruutitti. Kanaaf kadhachuu irra jedhani quraanni kenna rasuulli kenna kan jedhani rasuulli lallaaluu sallee kan jedhani namni tokko danqa isaatiin baddaa deemee ciraaroo cabsee gabaa geessee gurguree maatii isaatiin waan nyaatee dhugu bitatee galutu isaafi caalaadha. Rakkadhe dhee nama kadhachuu irraa. Bosona deemee baddaa bineensi keessa jiru sana utubusoota isa keessa deemee funaanee baatee gabaa geessee gurguree daa'ima ofiitti waan nyaatee dhugu fitutu gaarii. Malee nama kadhachuu irra. Lammaffaa rabbiin kadhattee waan dandeettu natti. Anamma ishi miila tokko miidhame. Anamma na miidhame jedhee iyyuu himadhee hin beeku. Miila sadii qabaa jedhee himadha malee. Rabbi na adda malee ani narraa hir'isnee jedha. Yeroo dheengadda manni kun beektaa dura dawaa dhaqne. Gurbaan ammallee yookiin ilaalu maal naan jedhe beektaa? Beekamaa dhufe laalee oyi namicha kana yoo adda isa wanna jennee jiree na dhufe. Na dhufeeti maal jedhe beektaa? Ati maal taatee? Oyi artifishaalaan godhattu? Maa akka daddeem? Artifishaalaan godhattu? Maaliif wanti kanaan jennee maal jedhe? Akkana laalee isa laalee yoo jedhu harka tokko wajjin qabuusi. Miqqanya. Ni aadaa balee malee yoomna irraa hidhise. Aadaa sadii godhee bee. Maasii galchi. Ni aadaa balee malee yoomna irraa hidhise. Miqqanya. Falfaltu. Golbee namichi waan biraa ta'e. Aadaa si simmintoo hin baata dura dawaa naajiraan simmintoo dhagee achi fudhataa jira. Gichi naan jedhee aaree maafi akka ani isa arge beeke. Alaabboon namichi kun namni akka natti dabaree kan naan jedhu kuni oyi maali jedhee ilaali yookiin artifishaalii qaba maali kana jechuu danda'a jedhee isa wanne yoo ilaalu ammoo harka tokko jechuu jedhee jiru. Bilbili yaa amma hiriyyaa ajaa'ibaa tokkoon. Achi booda turee silkii bilbilee fiidhe bee makiinaa qopheessanaa abboo eenyu ati naan jedhu maa silkii ilaalle laakkoota kana. Abboon gurra qabadheera harka tokko jee qabu nyaataa jira. Bilbila kan kelle illee naan jedhu. Akkasi adillee bee amma yoo teettu kana kottee sadi qofa qabda gargaartaa. Kiyyaa nuti jajjataa kan harki kan kee gara miila danneera sadi qofa qabda akka waan duratti naarra si dhibe. Jedhee nu golbisiise amma hiriyyaa bareeda naa bilbila wal gaafanna. Kana wanti jechuu barbaadamaa seete. Miila tokkocha miidhamteef kadhaabsiin saaxilu. Harka tokkocha miidhamteef kadhaabsiin saaxilu. Iyyallee dhabdee siin saaxilu. Anama miilli kiyya dhaabu yookiin waan jechuudha. Bakka barbaanne deemu irraa na daangeessee malee wanti na daangeessee jiru addunyaa kanarra. Bakka ani hin feene. Bakki kun na barbaachisaa bakka hin jeenne dhaquu irraa qofa na daangeesse. Malee bakka dhaquu barbaadu hunda nin dhaqaa dhaqeeralle. Kanaaf wanti na daangeessee jiru. Akkuma isaan amma namni tokko qaroo ijaa yoo dhabe. Bireeliidhaan hadhaa kitaaba barbaade dubbisuu danda'a. Barataa jira. Haga sadarkaa yuunivarsiitii barataa daanyoonni jiru. Namoonni baay'een jiru. Namoonni kun girigirri addunyaa kana arguu dhaban malee maal arguu dhaban? Argaaranii bee. Waa hundaan argani. Akka wanta gaarii tukan hin beekani. Sigale hin baaromitti isaaniillee waa hundaa hin beekan. Kanaaf wanti kamiyyuu hujuu danda'an. Warri hujaarullee jira. Maaf yaa jidde namichi qaroodhaa waan tokko ebelu waan akkanaa hujaara ebelu daanyaadha ebelu barsiisaadha ebelu akkana yoo jedhame kuunillee akka barsiisaa ta'uu danda'u akka daanyaa ta'uu danda'u sigale beekuu qabaata.
sigale kan ammo akan gode en gol hawasu mamati isai rakaze e garo dabate mati bayale sita e be no amma kararan de nami inni bayale sikan kabe kadat anama yo linkin amma situ kada dara mai sakara dara yana eh amma kamar zaken ne kan rako damten ya tama kada ta amma si mu isai ne shi karwar du mati zamar ba usaga ke ka kabani ti kada san san eh hagan barate barulle biyele fayelu nda jecce helen karar jira helen kararin beta she is deaf she is blind jani agar tu gurai dage tu ndubat a dunya kanar mal tu aja si zanan a dunya kanar wonti aja si su ummata oso argu jaqabu argu da dabe yet sigale aku bazan no am roga bi ga kranchi kawanne yo sednu tasallam nu jaran biro tille dulla kamar ingiri sati mai tasallafi an dama chudan da yo ki bana nama da kai kyamma ba fade kai yo kyamma gore chu lamma ta gari ban amma kana na kai ni gani di amma bira su kan kiri yanki do ku wa ga zare tu ba lamma ta wata chaba lamma ta su kan sigale wa lamma ta wata kar ban ka du batu raje atar ga ju da miji ran har ga da ja su su mai gara ku da dulla ka fatte da ba awa brazo ku oli ga bi lugi igiri arga physical law amma de be an ma qami amma te qami amma je iya kai na arga gira amantan kam ju irkatu mande garu irkatu man bi jaratti hiyuma wan fidu fi undu timo jettu qabas jedan obbo kader irkatu mane bi jaratti hiyuma fida hiyuma fida ma fi adi bi yadi siti matin tokko nama nojen sigale mati nojen baqe qabate nanichi dokochi bicha yo da dabe mati kan maro yachu se obaze wa mara sare wona dole eh namichi gudachu ndandam jijjira fi ndandam sigale yo ati mana ka te ojet yo jollen ka te ojet hundu wanda nda yo jete ha namizuni wal gargara hin gudada yachu akwazani biyille agarte motum manam baje ta kadate ummata kana ha hujir abeyi milena gara gaba kamar ayi agar gaba jere garga gaba hujir abeyi ane hujir abeyi kayero an hikka satu nangalu nami duko e ga kama dai mai kama kaminu hatau e ga dalate sadarka huju ga yodanda dargage su huju danda wandi korote ka e huju danda listro ra ka e huju danda barate ka e ha hujir abeyi finjera ani bara choki yo ani dabo na nyachin ne wa ilen man bara dare asitti mebe wajira motu maka ka dizo ani samun ki yo dabo to ko jagu yanti na nyachin ne ma da kan yan ne yo ji gadi se to ki uji motu ma dize dandira bayin karan sigare hoje chu danda jere ugum ma ki yan do ma dize kama wajira motu maka se tino jadu sanin ha dize kanan nan ni wan dando e gabarat insha barate huji da yi jere luku dor season do bikal turabe do amma nan do bikal turabe rate yero dar be prime minister milena bilena gara bi bikal tu marbanay ada nan bakam taw danda do bikal turabe kawat ane kama ko danar rabita daw du jere milena da katti du kawat ko di bata ko du kawat aka wonna chu danda ha accounting gi barate huji abe yi jere fere gara mo jere ni chu danda gara fula durati si giddu gala lenji qama midam tota abu fi karora ka qaban dubatu karora ke na rabbi gal manu wagaw karori ge gudda fakken amma gamon kuni lafti sari por argart agarte yo ulmanu amma qama mi dama bayu mi jamit appina la fara ga kay ba kalifti tigalu lenju devi daraja kare o baftu qama mi dama to kulli akbawu danda utti wali mi jeste jaru qabdu sai jaru amma dipina la fara ga kay amma bakke sagare fura fundur sai kun kudala ma kudato ko kan hujja de ratu male kana amma du asin expansion ne tinure balani motun manu de gareti azbirat malu ju barbadan ubi chafi miti sigale wan amma qamin amma goru qabute kana haga fi dande wan to ku umu barbada mal to training center qama mi daman garaje la tilenje ogumma addadatin er tilenje ogumma sanin yo barbad ubi hojjate yo barbad di qadarame atamma namo to ko sinyeri hoddu rat yo lenjifte sinyeri bitteke ni dewi ojette tira chodanda mal sede je chada kojira nama to kuguya hunda qurtumi bishan ke sabasa ke nu virra akata qurtumi ittibazu isat agar sisudu isafaya daya
Sigare, anam obu mai rigatin, gara nama jahalin jise, hojjetani, abboti qabeenya woratetu jira. Erega daldaltoota gani financial statement jechu. Akkuma san qaamidhama kanallee duwartiillee haa ta'u, dhiirallee haa ta'u, leenjiste, ogummaa adda addaatiin leenjiste, kompiitaraan leenjiste, sinijaraan leenjiste, maashinii adda faa algaalibsii wanta adda addaatiin leenjiste, training center isaa uumte, achii kaatee wanna goote guddachuu danda'a. Kanaan anamma kaayoon adaamaarrattiillee mana tokko ka mootummaarraa fudhanne jira. Investimentiin gaafataa jirra, proojektii keenyarra kanneen leegachiinerra yoo nu deeggaran waan kanneen godhu barbaanne keessatti. Kanallee amma ekstenshinii yoo mootummaan lafatti ilaa dabalee jedhe isa kana tireeningi seentarii akka shaashamanneetitti uumnee mootummaallee marachiifne bakka qaama miidhama akkamiyyuu firii itti leenjee ogummaa uumachuu danda'u. Tokko uumuudha karoori kiyya. Egalee inni biraa fakkeenyaaf amma mijattiitti gaarmentiin hawaasa yuunivarsiitii waggaa arfaafaarratti. Yoo isiin fidattee jette gaarmenti jechuun oomisha waccuu warshaa waccuu keessa amma warra chaayinaa kanneen hojjetan. Nu amma lafa guddaa arganne warshaa tokko dhabdee maashina tokko galchite nama baay'ee hojii dhabeeyyii baay'ee uumuu dandeette. Qaama miidhama baay'ee keessa qaxaruu dandeette. Sigale kun viyyiini kiyya fuulduraati jechuudha. Kanaaf malee ati akka nama kamiitittuu waan shiikollee daldalte guyyaatti waa nyaachuu dandeette. Eega hojjette ammoo sammuu kan kee wanta dhalootaaf ta'u wanta gargaaruu danda'u hojjechuu qabdu. Fakkeenya nama madaamaa irratti qaama miidhamtoota nama 10 gurmeessine hojjechuu hin dandeenye mana caccabaa bichaa qaama miidhamaatti hin kenninaa. Boriyoo irratti jiyyee waa ofirraa kaasuu hin qabu. Hin kenninaati bakka itti hojjetu kennaaf jedhee nu deeggaranii mana san fudhannee amma qaama miidhamtoonni waardiyyaan qaama miidhamaadhaa ijoolleen qulqulleessituu qaama miidhamtootaa namoonni achirra galii argatanillee warri qaama miidhamtootaati suuqii dura siifan itti tajaajilamaa jiran. Mana san amma investimentiin gaafataa jirra. Yoo nu deeggaran garaa jalatti amma seentariisiin jedhe kana uumnee. Akka itti fayyadamu godhuu hin dandeenye. Egaan kabajamtootaa daawwattoota keenyaa qophii hirkoo keenyaa irraa qabannee kanuma qophiiwwan OBN hafan waliin turtii gaarii.